Kun studio subida. Jaalatamtoota fi kabajamtoonni chaanalii keenyaa nageenya isiniifaa ta'u jecha odeeffannoon guyyaa irraa qabannee isin biraan keenya chaanalii keenya hanga xumuraatti nu waliin turuuf laayik sheer sabiskaayib gochuun akka nu waliin turtan kabajaan isin gaafanna. Odeeffannoo jalqabaatamuu dabarru juuntaan itti yaadee viidiyoo shiraa yeroon iddoo agaetti gadhiisa irraa of eeggannoo gochuu qabna. Gooticha waraana keenyaaf uummata walitti buusuuf shirri juuntaan xaxafashalaayeera. Shoror keessaan TPLF sa'aatii dhumaa harkifannaa kana keessatti homaa gochuu irraa duubatti hin deebi'u. TPLF ammaaf kaleessa garuu qaanii ta'eef seerri bu'uura bineensaa yoo an du'e hin guddatin jedhu hordofuudha. Keessattuu amma erga moo'amuu isaa amaneen booda mala olola du'aa reebaatti raafamaa jira. Kanarraa kan ka'e qawwee hidhattoonni juuntaa ittiin yaadanii viidiyoo boojamtoota miidiyaa hawaasaa irraan biraan ga'uun wakkiisha boojamtoota keessaa yookiin karaa biraatiin ajjeessuun agarsiisan gadhiisuu jalqabaniiru. Viidiyoowwan akkanaa sababa amala shira wayyaanee yeroo argaman yeroo kanatti maaliif hojjetame gaafachuun ogummaa jedheen yaada. Viidiyoo haala kanaan argaman gara miidiyaatti fiduu mannaa qaama dhimmi ilaallatuuf kennee dhimma barbaadamuuf akka itti fayyadamu gochuu qabna. Eega kun wayyaaneen amma maaliif viidiyoo kana gadhiisee barbaade? Gaafachuun gatii qaba. Akkasitti juuntaan raayyaa ittisa isin ajjeesaa uummanni Tigraay duguggaa sanyiidhaaf saaxilameera jecha olola uummata Tigraay facaasaa akka turiin yaadatama. Yaada kana dhugaa gochuuf waraanni ittisa jajjabeessi kun waraana keenya miira kaka'e uummata irratti haloo bahu mala jechuun shallaguudhaan karaa boojamtuun fi mala biraatiin waraana keenya biraan ga'u viidiyoo akkana hojjete. Kaa'uun isaa ifaadha. Shororkii isaan TPLF gocha raayyaa ittisa biyyaa uummata keenya qeeqxee waraana uummata keenya uummata Tigraay biratti bollatti galchuuf shira xaxameedha. Yaada TPLF tarii osoo raayyaa ittisa biyyaa miira viidiyoo keessa seenee uummata irratti tarkaanfii fudhate tokko. Uummata Tigraay fi isaa beekee fuulduratti ba'ee boocee waraana walii walitti bu'uun abdii hidhateen waraana itti fuustuu lammaffaa tarkaanfii waraana fudhatee jedhee yaaddamee dugugga sanyii uummata irratti jedhuun dabalataan seeneffamee soba dhiyeessuudhaan hawaasa addunyaa burjajjeessuuf kaayeffateedha. Dhugaan jiru kunootti waraanni keenya kan immoo amni miidhaan osoo hin taane laggiidhaan kan hoogganamu. Uummata Tigraay wareegama kafalee ammas kafalaa jira. Qaama dirqama isaa ta'e uummata tasgabbeessuuf hojjeta. Jajjabinni uummataa walkanii guyyaa hojjeta. Keessa naannolee inni to'atu miidhaan juuntaa hidhattootaaf dhoksitee kan uummataaf raabsu gama uummata Tigraayitiin. Kanaaf shirri garee shorkeessaa kun yoomuu milkaa'u hin danda'u. Garuu yuutuubaroonni tokko beekanis ta'e osoo hin beekne viidiyoo dhumaa kun fudhachuun akka bal'isan ilaallee jira. Yaada gaarii ta'uu danda'a garuu dubbiin yoo re'een gaafa cirrachaa hin argineedha. Akkuma jedhamu shira juuntaa ta'uun hubachuun barbaachisaadha. Kanaaf gocha badii shira xaxuu TPLF raawwatu kamuu karaa sirrii ta'een qorachuun sirriidhaan jedhee yaada. Oduu itti aanu yommuu dabarru hiriirri mormii mata duree Itoophiyaan nan dhaabadha sagalee koos nan dhageessa jedhu qophaa'uuf. Dhaabbileen hawaasummaa magaalaa Finfinnee hiriira mormii mata duree Itoophiyaaf kan nan dhaabadha sagalee koos nan dhageessa jedhu qophaa'uuf miidiyaalee ibsu kennameera. Hiriira kanarratti uummanni magaalaa Finfinnee miila tokko ni hirmaatu jedhamee kan eeggamu ta'uu himameera. Dhaabbileen hawaasummaa magaalichaa humnoota tokkummaa uummata Itoophiyaa diiguuf hojjetan balaaleffachuu akka qaban dhaamaniiru. Hiriirri mormii kun magaalaa Finfinnee koleessa 12-13 adeema jedhameera. Dhaabbileen hawaasummaa magaalichaa birmadummaa biyyattii eegsisuuf tattaaffii mootummaan taasisaa jiru deeggaruu hiriira kanas qopheessuu ibsaniiru. Hiriirri deeggarsaa addabaabii masqalatti geeffamu nagaan akka xumuramuuf qophiin xumuramu humni waloo nageenyaa beeksise. Hiriirri deeggarsa guyyaa booruu addabaabii masqalatti geeggeeffamu akka xumuramuuf qophiin barbaachisaa xumuramu humni waloo nageenyaa beeksiseera. Hiriirri eegalamee hanga xumuramutti daandiiwwan konkolaataaf cufaa ta'aniif ifoomaniiru. Haaluma kanaan daandiiwwan magganaanyaa gara addabaabii masqalaa akkasumas Edenaamool irraa gara Atlaas Kaazaanchis geessu addabaabii Uraa'eel irratti daandiin Gootaraa irraa gara addabaabii masqalaa geessu 4 kiiloo irratti Gootaraa irraa gara daandii Haara Lagahaarii geessu Bataskaana Carqoos biratti Bulgaariyaa gama addabaabii Meeksikoon Lagahaarii irraa akka ta'e beeksisee jira. Gara odeeffannoo ta'anii tumuu dabarru gabaasni lammiilee Itoophiyaa 22 Maalaawii keessatti du'anii argaman jedhu tatamsa'aa jiru qoratamaa jiraachuu ibsame. Gabaasni lammiilee Itoophiyaa 25 Maalaawii keessatti du'anii argaman jedhu tatamsa'aa jiru qulqullaa'aa jiraachuu ministeerri dhimma alaa beeksisee jira. Awwaalcha Jumlaan kutaa bulchiinsa kaaba Maalaawii Mizimbaa jedhamu keessa bosona Rukaa keessa argame keessatti reefi godaantoo Itoophiyaa argamu miidiyaalee idil addunyaa poolisiin biyyattii wabeeffachuun gabaasaa turuun kun ni yaadatama. Dhimmichi ilaalcha mootummaa Maalaawii walii wajjin qulqulleessu hojjetamaa jiraachuu ministeerri ibsa baaseen himeera. Odeeffannoo guyyaa har'aa qabnu kana fakkaata yeroo hunda waan nu waliin jirtanii ulfaadhaa jechaa. Odeeffannoo waqtaa fi dabalataa argachuuf chaanalii keenya sabiskiraayib sheer laayik gochuun dagatina horaa bulaa deemana.